Ashama harka fuunee hordoftoota chaanaalii kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenya waaqessan yaa baay'attu jecha ani boleettiin keessa nagaa guutuun qabaasinis akka nagaanaa taatan abdii guutuun qabaasaniin jecha har'a viidiyoo takka walitti deebinee jirra akkasuma warroonni maatii koo taatanii laayik sheerii godhaartanii hedduu galatuma ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada akkasuma warroonni maatiin koo taatan sabskiraayib godhaatti nuti dabalamaa isiniin jedha asimaan gara viidiyoo kiyyaatti isin dabarsaa turtiin keessan na walii haa ta'u. Egaa har'a maal qabattee dhuftee siifan jechuun keessaniin oolu har'a wanti qabadhee dhufee gara keessanii wanta baay'ee na garramee fi wanta baay'ee dasna jedhe wanta baay'ee na gammachiise tokkoon irraa dubbachuu barbaada. Akkasumas immoo baga irreecha bara 2016 irraallee haftanii baga milkooftanii Oromoo kootiin jechuu barbaada. Maaliif dhugaa dubbachuudhaaf irreechi barana baay'ee kan das nama jedhu baay'ee kan nama hawwatu baay'ee kan nama gammachiisudha. Edaa Oromoon kanuma hunda baay'ataa kan jedhuyyuu bagumaan Oromoo ta'e jedhee akkasumatti kun gammadaa ture jechuudha. Osoo nanillee keessa jiraadhee akkanatti shaashaa ajajee uffata aadaa kanneen uffadhe akkanatti tola seetan dhugaa waaqa baay'ee tokko natti tole jechuudha warri kuni dhugaa egeree waaqayyo jedhe kaanis biyyatti dabarsa jedhee yaadaati jira. Mee rabbii nagaanii biyya keetti si haa galchuu nagaadhaan biyya keetti si haa dabarsu naan jedha egeree biyyatti dabarsa jedhee yaada akkanumatti kun oguzuma hundaayyuu dhadharra'a akkanatti yoo namni zanaafataa jedhe kun biyya ofii keessatti akkanumatti dharra'a jechuudha. Mee warroon akka kiyyaan dharraatan hin jirtani wayyoo shaashamarran Oromoo akkasiin babbareedan uffata aadaa kana uffatanii fataa zanaa jedhanii abbaa manaa qaqqabatanii dhugaa rabbi akkatti das nama jedhanii wayyoo edaa Oromoon kun ijoollee akkanatti babbareednaayi dhugaa rabbi meelaalaa ijoollee atileetota Arsiin biqilchitellee meelaalaa dhugaa akkatti isaan das nama jedhanii wayi akkatti das nama jedhan meelaalaa ijoolleen Oromoo kana laa yaa rabbi waan hundaan nu bareechee ijoolleen dhugaa rabbi jechuudha. Numa nu bareechee artistoonni akkatti isaan bareedanii alaabaan abbaa gadaa akkatti bareedanii shamarran Oromoo dargaggeechi Oromoo akkatti bareedu dhugaa rabbi wayyoo akka das nama jedhan dhugaa waaqa anuma bichaa achi keessaa dhabame fakkaadha yoo dhugaa innaa baay'ee das nama jedha baay'ee namatti tola. Dhugaa egeree nama biyya keetti dabarsu taasisu jedha kaashi maatiin dibaaballee baay'ee bareedu baay'ee namatti tolu ijoollee Arsii Boqojjii atileetota jechuudha kunneen obboleewwanuma nama shanan obboleewwanuma jechuudha. Akkasi kaa ijoolleen Arsii kunillee akkasi Arsiin kun biqilcha atileetii qaba. Innaa isaanillee aadaa fi akkasitti biyya ormaa keessatti fataa zanaa jedhanii ibsatu agartanii dhugaa namatti tolu jechuudha. Fataa marka uffanni hin jiru gaatiraa godinni hundumtuu yoo hin jira kadas nama jedhanii akkatti babbareedanii Shawaan Arsiin Wallagga Jimmaa Harargee Iluu maalan jedhee yaamee fixu ka Oromoo meeqa seetan jara ani kana hunda fixee danda'u artistoonni akka isaan bareedan dhugaa rabbi inni akkasiin jedha. Kanaaf natti toleetiin waraabuu dhaqe malee amma yaanas darbee bagma raaftanis jechumaaf malee ijoollee girgirii dhiisatee baga raaftanii akkasuma nama egeree nama biyya keenyatti dabarsu nu haa taasisu rabbiin biyya ormaa kana keessaa nu galchee nagaan jechuudha. Kanaaf andas ni jedhe kanatti tole dhugaa innaa wannoon bakka gartan tokko jechuudha. Yeroon bira geetti sinii dabarsaa ittiin dubbadha. Bakki tokko jechuudha yoo namootni sirriitti hubattanii ilaaltanii suuraa haaceeti ofirraa qaba jechuudha. Iddoo suuraa haacee sirriitti nama hubatee ilaale suurichi sun jechuudha. Wanti suni suuraa haaceetiin godhamee jira jechuudha. Inna dhugaa rabbii baay'ee namatti tola. Isiniin jechuu barbaada qo'amee iddoo sun ciraqee ijoolleen jalaa badee wantichi sun iddoo sun jechuudha bakka magariisa bishaanii san jechuudha.
iddoo san namoota hubatee ilaaletti jechuudha adda isaa suuraa haacite firraa qaba dhugaa waaqa akkas fakkaata jechuudha innaa akkas isiniin jedha obboloota koo qo'aasitti nagarsiisame iddoo sayyoon geessinii dubbadha shi akkasii fineen dara bareedatuma oolte dhugaa qaalaabaa abbaa gadaatiin marfamtee Oromoon immoo uffata aadaatiin marfame uummanni nima warma araba bichaa jirtu kushiina arabaa keessatti uniformii arabaa fi diriiraa arabaa kabachaa oole malee biyya kanatti oole jechuudha naaf bichaa nu qabsiisanii naakkas isin jedhan naaffanna qabee ijoollee matuma ana nyaata isin jedhan naaffanna akkasi kaa ijoollee naakkas isin jedha hundumaafuu egeere nama biyya keenyatti dabarsu maataa isin jedha mee warra amma akka yerootti qinaata isin qabin jiru yookiin nyaaffa ilaafu gosa qabee dhugaa akkasitti ilaalaa oolee jechuudha dhugaa rabbi mee ilaalaa ijoollee akkatti bee maashaallah dhugaa baay'ee dhabarni tokkummaan kun akkana rabbi kana caala wanti mee nama gammachiisu ta'ee yaaddan hin jirtu amma dhugaa akkatti isin gammachiisu duraan hin jiru barakaatti ayyoo akkatti nama gammachiisu dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gammachiisu kunoo iddoo kana jechuudha laalaa iddoo kunoo laalaa agartanii iddoo alaabaa nama mukattii kun dhugaa suuraa haacite firraa qaba nama hubatee ilaaletti akka haacee jira ishee hubattanii warra ilaaltan suuraa sana agartanii shaattan jechuudha baay'ee tokko kan namatti toludha yaa rabbi akkasi kaa ijoollee abeeshawaa shamarran shawaa akkatti babbareedanii haasaanitti iluudha moo argeedha ta'e kun ijoollee kun immoo arsiidha wahala babbaa gadaatu kun atileetota dhugaa baay'ee namatti tolu akka kiyya kanatti warri naaftan jirtuun jedhaa baran ana naaffane akkasitti mataan irraa ciratte ilaala daa'imti xiqqoon tunillee ijoollee akkatti aadaa ishee ibsattu abee numatu aadaa fi ibsachuu dadhabne kushiinuma arabaa keessatti saamunaa fi maaliin beeriin maaliin harkaan ofixa nagaa isaanii akkanatti dobii ofii keessatti kabajanii waan ta'a wayyoo dhugaa rabbi jechuudha baay'ee tokko namatti tolu akkasitti aadaa ofii ibsatanii namatti tolu jechuudha tasna jedhee tanan hime bagarraa akkasin jechuuf malee ijoollee waan biraati miti jechuudha baanii fi waan dasni jedhee waan bagarraa aftan jechuuf malee waan biraa kaa amma warri darbee karmaa fi bakkuma darbettis ta'e innaa kunoo iddoo kana laalaa ijoollee yaacee iddoo kana laalaa agartanii akkas keessa yoo agartani suuruma haaceteen gixxim jedhee jira jechuudha